በደርግ ዘመን ቢሆን አልኳት፣ እንደዚህ ነው ያልኳት። በደርግ ዘመን ቢሆን አንቺን በጥይት ደርግ ገሎ ከእናትሽ የ50 ብር የጥይት ማብረጃ ይቀበል ነበር። Gaduma guusisee saddeetti godhe. Akka hordoftoota kiyya bakka jirti nageenya keenya sinaa qabu irras viidiyoo biraatti walitti deemnee jirra. Viidiyoo kanatti akka bohaartan akka gammadda abdii guddaa sirra. Qocha chaanala kanaaf haaraa taatan yoo jiraattan subscribe gochuun nagatinaa mallattoo notifiikeeshinii tuqaan si jechuu barbaada. Yaada yoo qabaattan koomentii barreessaa. Agarumaatti nafaana tura. Ajaja dhibbaa Xaahir Naadoo Gadaa. Guyyaan isaa sanbata duraadhaa. Durka ajajaa dhibbaa. Oduu. Gabaa dhaqanii gabaatii gadi. Haati manaas kan biraadha, abbaan manaas kan biraadha. Wajjiniin karaa deemu wajjiniin karaatii utuma deemaa jiranii qabatee dhuma caakkaatti fudhatee godhe. Gaduma guusisee sadhabitti godhe. Eeshi. Yeroo inni sadhabitti godhu isheen hin quufne inni quufe. Maal gooftaa jetteen abeet maal sitti rarraaseef natti rarraatee jetteen giiftii jedheen sitti baqasseef sitti baqanne. Qoosaa ajaa'ibaa dhugaa sitti baqasseef sitti baqanne. Ajajaan dhibbaa egaa kunoo kana nuu qoosa ajajaa dhibbaa durii. Seenaa dhugaan isinitti mar'a. Seenaa dhugaa. Maaltu ta'a paasterii tokkotu tajaajilaa fi gara baadiyyaa deema. Sana booda geggeessaa waldaa wajjin immoo deema gaa namichi. Gidduumaanii namtichi suufii adii uffatee deema paasteriin. Gidduumaan gaariin tokko fiigaa kottuuti corroqatti facaase paasteritti. Isa booda paasteriin gaareetu fagaa jedhan. Isa booddee akka jarri bukkee jira yaadattee maqaa Yesuusiin fagaa dhunarraa jedhan. Garumaa yoo akka itti quba kee kana keessaa baaste quba kana baasee jira. Jechuun paasteriin quba akkasiin goone taalaa yoo. Paasteriin gaareetu fagaa jedhan. Isa booddee akka jarri bukkee jira yaadattee maqaa Yesuusiin fagaa dhunarraa jedhan. Irra dibaa. Jala dibaa. Hin fudhatin irra dibaa. Irra dibaa irra dibaa. Gorsi dibaa. Ittiiqaan paasteriidhaaf isin ta'a faarfannaan ittiiqaa kun maali? Sirbi ittiiqaa kun. Ayi paasterii fagaa jedhani. Wayyoo haadha koo. Fagaa. Waaqayyo isin fadhiisu paaster. Warri chikii taate cheekii nu gaafattu cheekii nu gaafattu adaraa rabbii kee waaqallee sodaattu waaqallee sodaattu akkaawuntiin qabnu kiisiin keenya qullaa kiisiin keenya qullaa hojii biraan qabnu nukaan siraan bullaa nukaan siraan bullaa bayyaanatti widdee zayitiin akkasii zayitiin akkasii maaloo abiyyi kan koo jiru nu kannasi badee jiru nu kannasi badee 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 badee. Chiikii warra cheekii gaafatan ergaa guddaadha. Si fudhee baduu Ingilizii dhufte yaa baay'ee jarannaa baara jarannaa baara yaa baay'ee akkanatti seetee yaa baay'ee qabsaa'aa ta'uuni yaa baay'ee akkanatti seete yaa baay'ee qabsaa'aa ta'uuni qorranis dhuganii Hin beektu taanaan. yaa boko Ingilizii yaa baay'ee rokkina tamaara yaa baay'ee kiyyaan London dhufte yaa baay'ee kiyyaan Ingilizii jirti yaa baay'ee rokkina tamaara. Kuni mana iyyuu jigsu. Mana iyyuu jigsu. Yaa baay'ee rokkina tamaara yaa baay'ee. Beekamu haati warra Haacaaluu haati Wabii jechuudha. Awurooppaa kana keessa deddeemaa jirti. Dhimma faawundeeshinii Haacaaluu Hundeessaa jajjabeessuuf jechuudha. Viidiyoon baay'ee baba'aa turanii walgahii teessuu gargaarsan godhuu faawundeeshiniin kun jajjabaatee uummata Oromoo faayidaa jira beektu baay'een keessa keessumattuu uummata buqqa'anii uummata bishaan dhabanii uummata hongeen dhufee hundumaa kan dursee qaqqabaa jiru faawundeeshinii Haacaaluu Hundeessaatiin maqaa Haacaaluu Hundeessaatiin hojii boonsaa ajaa'ibaati kan isiin hojjetaa jirtu. Ammoo gara fuulduraatti immoo Haacaaluu Hundeessaa waardii lammaffaanis dhufaa jira. SMS erguudhaan akka jajjabeessitanii liinkii irratti gaafa gadhiifamu namoota yookiin arsoota vootii gochuudhaan Akka jajjabeessan isin jechuu barbaada. Maaliif abaluu nyaachuu dhiisee abalumaaf hin nyaanne abalumaaf keessaaf jechuu manna sagalee keessan nama moosisuu yookiin nama nyaachisuu barbaadne sana nyaachisuu isin irra jiraata jechuudha. Yeroo isaan share godhan hundumti keessan website isaanii seentanii vote gochuudha. Namoota biyya keessa jirtan immoo SMS dhaanis vote gootanii akka filattan isin jechuu barbaada. Exit exam care prank. የትምህርት ሚኒስቴር በዩኒቨርሲቲዎች በኦንላይን ለሚካሄደው የነበረው የመውጫ ፈተና በኮምፒውተሮች ዝግጁ አለመሆናቸውን አሳውቋል። ሚኒስትሩ ከ240,000 በላይ የከፍተኛ ተማሪ ተቋማት የቅድመ ምረቃ ተማሪዎች የመውጫ ፈተና ለመስጠት ዝግጅት ማነስ ምክንያት እንደቀረ ገልጿል። በዩኒቨርሲቲዎች የሚሰጠውን የመውጫ ፈተና ስለቀረ ተማሪዎች Hunduma dormii dha. Akkuma beekamu biiroon barnootaa egaa beeksisa adda addaati kan inni baasa. Haalli barnoota irra jiru baay'ee jijjiiramaa jira. Keessumattuu waa'ee examiin hafeeratteeti kan isheen ijoollee prank gochaa jirtu. Hundumtuu dormiidha yaa akkas gammadaa jira. Artistii haaraan nu dhufeera. Lama kottu mee wal bira oola makka gaaraan jedhen tangatu. Barbiitiin qaana'u kanumatu bormoo sirba baasa waan nama dhibu. Itoo amma hiriyaa wayii oo sagaleen kee baay'ee bareeda dhugamaa sirban baasa jedhee bor dirqama baasa. Amma kooruma akkasitti warri aartii keenya balleessaa jiru sirboota babaan beektu baay'een keessanii nama sirbuun irra hin turreetu sirbachuudha. Sirbuu hin qabuttee nama yaaddutu sirbaa jira waan ta'eef boris single biraatiin dhufee ofuma gurra duduchaa jechuudha manni kunis. Sambusaa nyaan. Sambusaa dhiisii kan waa bitanii kiisii qaaqalalaa dhiisii. Tolidaan dhalee gogorrii gaafadhu soddaatii salfadhu sagadu kophee ofirraa baafadhu mataa maashinii haadhadhu sotaan naga nagaafadhu abboo soddaan kan nagaan boomaan naan jaatta abboo. Qamadiin kophee maa'u qaamaa xilaata siintan gachaarama Ameerikaa irraa firri si ama sirrii soogiddoon gama cirriin batichi meeqa galatirri. Minishirii qaba. Jarri minishirii qabata kuwaasi afoota bata marqa malee Oromoon hin nyaatu baabata. Namni si tokko soogiddoon gama cirriin batichi waan biraa maduu dhiisi. Intalli inni kaadhatti waliin ciisi qaaqalarraa dhiisi birri 10 gonnoo dhiisi. Siigalee. Siigalee. አፏን ስለተሰፋችው ልጅ ምን ትላለህ? በጥይት ስለተመታችው ሜካፕ አርቲስት። እሱ ምን አለው መሰል ደስ ነው ያለች። እንኳንም ማረግሽው እናቱ ለምን መሰለሽ፣ በሌላ ዘመን ቢሆን አልኳት። ፌስቡክ ላይ ነው ያወራሁት። በ even ህወሓትም ሆነ በደርግ ዘመን ቢሆን አልኳት፣ እንደዚህ ነው ያልኳት። በደርግ ዘመን ቢሆን አንቺም በጥይት ደርግ ገሎ ከእናትሽ የ50 ብር የጥይት ማብረጃ ይቀበል ነበር። በኃይለ ሥላሴ ቢሆን ልክ እንደነ በላይ ዘለቀ አንጠልጥሎ ይገልሽ ነበር። በአፄ ምኒልክ ቢሆን ጡትሽን ይቆርጠው ነበር። በሀቢቹ ዘመን ግን እንደዛ ሆነሽ ኢትዮጵያ ላይ እንደፈለግሽ ፉን ፉን ማለት ትችያለሽ እያልኳት ነው ታችንን። በሀቢ ዘመን ኢትዮጵያ ላይ መናገር አይችልም፣ ከተናገር ትገደላለህ ነው መሴጁ አይደለ? እዛው ኢትዮጵያ ላይ ሆነሽ ነው ይሄን ያደረግሽው። ተናግረሽ ማን ገደለሽ? ኢትዮጵያው ላይ ሆነሽ እኔ አሜሪካ ሆኜ ያንን ማንም አልተ ብልጽግና መች ተኮሰባት? አልተኮሰባትም እኮ። Click ያደረገ clash ያደርጋል። ይቅርታ clash ያደርጋል እኮ። አሜሪካን ሆኜ እንደዛ ባረገው አፌን ተይዤ ነው ኢትዮጵያ ብገባ እገደላለሁ ብዬ ግንባሬ ላይ አድርጌ ቢሆን yes, it make sense። ኢትዮጵያ ላይ እየኖርሽ ኢትዮጵያ ላይ እንደዛ ፈታ ብለሽ ከሆንሽ ኢትዮጵያ ላይ መብት እየተሰጠ ነው ማለት ነው። አራት ነጥብ። መብት ተሰጥቶሻል። ይህን የሰጠች ደግሞ አቢቹ ይባላል። አራት ነጥብ አይደል? ገርማ ሙቶላ ይላል ኦሮሞ። እንደዚህ አይነት ገርማ ሙቶላ በል እስኪ አንዴ። ከርማ ሞቶላ ምን ማለት ነው? ገርማ ሙቶላ ማለት በቃ ያምርበታል። ቡሎን ገርማ ሙቶላ የሚል አንድ ዘፈን አለና ለዚህ ነው ቡሎ ኦሮሞዎች Beektu intala Yeelij Maanyaa jedhamtu eengadda award irratti kun akka suura sirraa argitan kanattidha kan isheen makeup hojjetattee dhiyaatte jechuudha. Suurri sun baay'ee social media irra faca'ee hiika adda addaatti kennamee namooti baay'ee hiika adda addaatti kennanii kan isaan social media uwwisee ture jechuudha. Waa'een dhimma sanaa afaan ishee kan hodhattee adda isheetti xiyyiitii uffata kan cidha fakkaatu jedhamu alaabaa lumuxii sana keessatti kan isheen jirtu sanarrattitu yaadanni jedhu kuni. Naa fudhatameera yaadni jedhe kuni sirriimatu bara durii ta'e akkasuma ta'a. Kanaaf wanti ta'u hin jiru jechuudha. Beeka waan gooteef seetu beeka garuu messageiin isaa beekamaadha. Inni ala taa'ee isee ilaalu tokko hiika mataa isaatii itti kennuu ni danda'a jechuudha. Yookiin yoo haasofte ajjeefamta yookiin namni ajjeefamaa jira garuu namni dubbatuuf hin jiru ta'a yookiin alaabaan sun immoo Amaara bakka bu'a. Namni kamiyyuu gara barbaadetti hiikkachuu danda'a. Miidiyaan jirtu immoo intalli seeraan barbaadamaa jirti dhagaa kan jedhame abbaan Guma Award sana qopheesse immoo hidhameera isheen immoo to'annoodhaaf barbaadamaa jirtidha kan miidiyaan jechaa jiru. Viidiyoon isiniif qadhe kana fakkaata yeroo biraa viidiyoo biraatii haga walitti deemnutti nagaa wanni hagama subscribe hin godhin jirtan subscribe godhachuun barbaada yaada yoo qabaattan comment barreessaa yeroo biraa viidiyoo biraatii hanga walitti deemnutti nagaa.